akam jirtan alamanan sa'anaman mati watin daka garan biya biyon kabjam totada wato turmiya media network kun kopi kenyam imala artitim kabsa duga lule lulchisa ilmam nama artisaf alatti oson tanem nama artidaf alatem moti walalo abba jechota dacha moti soko fi sorgo galme jechota fi buura archi frankallo fi oromo wagga 18 har'a duralubbuun kan darbe artist abdi muhammad yusuf yokanu abdi qopem qopi mal arti kenya ratin gabab sinesene sinam Abdi Muhammad Yusuf Willis Adam Walodam Gafa Gitya Mulul Tudam Lultwaran Bilsumma Urmum Gafa Gota Hidate Hidachi Yusuf Gafa Lulam Mum Lule Lulchi Yusuf Afbosanas Galijam Gafa Bikum Sora Bachummo Kapti Olana Fidun University Finfinne Galim Parnota Sena Filachun Sena Sabasa Galmi Sena Kesati Barbadu Filatim Gafa Warro Manid Alar Gachum Barbachya Mum Ofi filatio suntani danditi fi bekum saisa dangang amnen kan ofi sa filatio cheherum tem had awarra uganis warromun ala sirra argate jram undarrammo artiromo kesati wan himparatamnem wan namu yannen akafi akatan walli romo fi artisto tormo barsi subretar pim osolu punjru duwe ofi saf bolla kesati ofi sirpe jram Ofata dari ebot dan artis kadir seri kesan dubbat ejram. Ofata dari ebot agbian itu budi. Ofata dari ebot agbian itu budi. Teragat ekapas najib are ragalana kududi. Muda kami tu garala bise arabu cise. Ofata dari Harabdi lubbun hinjirum ergasam munsa galme je chota san fudate gara akrat kudane kunom wagota kursadde kutuf jiotam afurin challe to afam garumom abdin darbulle senan isa warke dan tibamim igan hagugamim arti dan deb e merke jiram lafen sammo sidata e kunno dadari ka e han ururamiya dabacha jiram galmen senan sammo lappe romota hunda ke setiman e gudatem angoromon da che kana rajuru twalin jirata dalon nidu fososona fin galan abdi muhammad yusuf galesem osorran harchein ta e jiram Namun kun, ofif kofo sontanim, nama gurra walleid aga ofirra kabuhun debracim, akka damma mi aya jratam. Ad dunya kan arraj khanif, sita nisan ginne jarami fi ol eratim, alala rayo mulatum, kan akka abdi muhammad yusuf yukanu abdi kop efa ammum, lappe daluta kisati lukatim, yuruhun dumam, ol eitata jratam. Sincarat ajacun, himpahumina ra, salaman ajadin, Baritu oporra Aka Adam Harum jadi serpesanak omon Abdi Muhammad Yusuf bal balwar oporra kesecim Warra gudda gadisa gudda kabudam Raddan dadar warri oporram Gandilele kabajit amtum Ganda gota fi hayyotam Warra gaist isa fi barresa Walli Abu Bakar Musa fi Abdi Muhammad Yusuf dablatim Kan gota tak ali heddutim
Abdin Makagana Mapansa Muhammad Yusuf Mogasani Fidam Abdin Alota Kambaru Ugafi Mirgorum of Abbatum Namaboru Tawjet Anitim Obbo Muhammad Yusuf Kanabdi Basanifim Abdin Makanaka Mogasa Makabasa Muhammad Yusuf Ragatim Abdi Kope Moka Mogasifim Gutu Alafi Oborak of Oson Tanim Itufi Humbanach of Adam In this Makanam Nitoko Bansa Muhammad Yusuf Mogasif Dizim Maka gutni sufiyum banna nisaf kenne kana jala tefratim ettin of wamudan abdin kana matokko kofa son tanim kanunda ta usabe kefratim makan kop ejedukun kan kenna me sababa male son tanim radio fanur montam sa siro jal qabati fararit maname wal qabatam abdi muhammad yusuf el gais esat em radio harar keset gais esu jal qabim qopile isab dammaj alami an kannen qama fi qalbi nama sorani Fim Sugan Erket Hese Bodam Dumaratiko Pesan An Abdi Muhammad Yusuf Kanjed Urak Anim Ormoni Tufi Humpanam Gutuna Frank Alodam Abdi Daf Maka Abdi Kope Mogasanifim Abdi Muhammad Yusuf is Uyasan Rai Galim Abdi Kope Jede of Wamunitifim Kunwar as Ido Rugatisim Abdi Kope Jedamim Makansa Hangawalin Oromod Akamuchim Dahamaj Ratam Uncle is a Sena Brachuf Captain on Afri University, Surak, Besahila Sillasi, Rosanagalim, Hatamua Pasina, the Chada Chata Udan, Galmesena Ratimakanisam, Akinak Amnit to Galma Aim, Bakunda Chim, Dupatamachratam, a well if it don't a walcher go to hunger all my Sata Uba to limb, Harry don't a wall up tico pelagnisoka, good that too. Itu senak abe tita te alutat alutat tita brajrajim. Akka walisa hintolim. Akka sidan namam. Dacce inni senat te hujjete firrahin taban nef. Kan inni sirba isa to kukesatim. Ofidu e bolle kesata e sirpe fim. Karajabumma upole isa tis. Acce kesati erga kutu dabarsim. Uffata darit e botim. Agabe anilubbut abim. Firanagati gafas na jibbim. Arira kalana ku. Abim, Mutakami to Garala Fisim, Har Abochisim, Oborra, Dergida the Radiatim, Sokat a Jes of Herira Tibhanim, Lagasoka Ido, Gudda Tut a Walamusim, Har Edun the Jeram, is all in the Mutas a did to Sokat a Jefam of the Atim, Borminjabanan, Arihudu Gutitin, Ilkan Abdisa Fula Drum. Tokoraj Absim. Salam Bodamanit Atanga with the road Harkanyate Kutu Gutigaf in Hidad Abahim. Natuti here, ma'am. Gafa well food and a mom. Atiwala look of an half parresim. Animo Deltalin Nujirach son. Hasasina Kabisa Hatiwar Rabdi Muhammad Yusuf Adde Makia Muhammad. Media little Batanidam. Gamachun Fedimarim. Sir Bajal Kabali Beratif Kenim. Adamar Mifisa Kasmatim, Fandishe Mulata, Abban Oba Eham, Ibrahim Badiyatif Kaistafur, Sabonik Amar Yusuf Hundim, Warabi Alajanif Postadan, Warabi Akesajanif Mok Aman, Rab Safi Trem, Robert Abaulin Imum, Gamma Ogumma Meshak Indesutin, Socho Atronim. Garumum, Makan Sayurat Barrefame, Makan Abdijranan, Gulaliwan in Derbenefim, Makan Irraham Bishamatrim, Magala Masalam, Shenahu, Numando Kokurim, Dagalejruti Yam, Kanjerusim, Sir Potak Amarif in Gumajefim, Ofifis Sir Batredam, Abitoka Badatif Kasita Gutum, Ragakutan, Bramo, Walro Abdi Kesajich Abdi Jerujrachum, Ergan Abdi Abe, Jerula Farratim,
garada chenseenam haya nagayatim yanne ko gamaketim sibran debinim ya jaralle firam abdin garamurem puri ho tumani prabhu gele jiru tiya tumhe tira ko tiya sagal torbatami shani hanga sagal saddi tamilamatim moti walalom ejibata yetelom dawiti gudda aba tifannifamem kan oromon keset of ilalom akasmaste artiston duwais botab difratanim abenta sarat challisanisim senan hiyesan qabdum kununde ar abdi dafwa qodafa sontanim ijolle isaf sena abba isani tiyadatan tem abdukop efamom bekam tikennam so bonus mayu musa ke samo khasene sadim abdukop number refamim kana baradera lagijire naho mara sayo sayo bengara bratni mom gitara fi kraram tabachudan bekamam artistu tabro fi simom haloda wem almastafaratif kasta sagal ali birram qamar yusuf ali shabbom kasta lamam abdi habib namni qarraqatu diran sute parentom kiyarom ticham raya bamachat fi monamni dugada kamim ake katna himyadda wallale kasun nidandamam namni kamo abdi biragenyan oson bekin oson jallatin wallisata wudaf dirqamam oromiya yo hayyun kesa de me dofa tatim sirbota chan kan kale sadagge fatamani har anufaman borotti dabru daf dankaman hinqabum galmada kenyam eka sena tenyan abdi muhammad kopetin barraim hajlahu daratahin usmayyo musa afan oromom moti mototatin qamar yusuf nimbutuntullahin ofin komadan ofin ajaiban takittin sabadun qalbin kobara dibajde ofin ratisirperam kan sirbame cala kan sirbamne heddun mana akhate mesimom hati warrasanin himom artist ali muhammad dima abdi koppe yadatu abubakar musa abdit bakabu e abdi muhammad yusuf makan sayom due makan sa hangasa hindahamnem olmal isaqitan hindare famnem wa malenu dibe jenne bitamirga karasir redif ne maliftem namogga sirpota jidasu chechatrem akka odatim sara dagagam makan she saran talafira guyata qudsir bota lamam namabaresum torbalit sir bota kul alam usmayyo musaf mallaq afasontane fan oromotin itimbe kamu fasontane artior mo gudisuf sittina hirpa dawute makonnon hirpa gam frem amal mal abate fan mom warot abdin waralo fi yadalodan tin isa freedom akamidina dalaya soda akamidina dalaya soda enyunu peke walinu fite
nuhi ledi roche na tun par ada manarka nu manarka nu manarka hogutu karatti manarka nu manarka nu manarka hogutu karatti takanandu pifne me malta husa takanandu pifne me malta husa takanandu sagal soddomi sagal dadar iddole lejel amut alatem baramooti hayla sillaasem qabti olaana fiduudha yuunivarsiitii hayla sillaasetti seenaa barachuu eegalulleem xumuruuf garuu hiree hin arganne erga roorroon oromoo roorrifamuu jibbee barumsa isaa addaan kutee gara qabsoo aartitti seene hayla sillaaseen kufee darguun bakka bu'ees oromoof dhamaraa sun itti fufuun ammas abdii qophee caalatti qabsootti galchee yoo reediyoon harar jalqabum dursee maqaan qophii afaan oromoo jedhu kan dhiheesse abdii qopheetureem kanaanis maqaan isaa abdii mohaammed yuusuf irraam gara abdii qopheetti jijjiirameem qopheessan abdii mohaammed yuusuf kan jedhurraa mogga'eefi firri koosumaa kan hin qabu dagalee jiruutiyyaa ogeettii rakkootiyyaa aniin obsu sii dhabu yaanni kiyyaa itti jaalalaa keen booyaaniin jaalala dhugaami oytuu kan wajjiin dhandhamanneen si qofaa caaltu nin dhufa jaalatu waasin irraanfanneen namni dhugaadhaa kamii akeekkattunaa fi mi'addaa wallaaleen madaaleen angalleen finfinnee ya finfinneen madda burqaan cinne karabbinuu kenneen ansirraa fagaachuun numan taaneen. Oduu dharaa dhugoomsiteem badii malee na darbiteen haa agarsiisu booddee keem Adnaan Mohaammediifim artistoonni Oromoo biroo walharkaa fudhanii sirban kun immoo copha sammuum Abdii Mohaammed qopheeteem. Fandishee mul'ataa abbaan obaa ergan abdii dhabee jiru lafarrachiin garaa dachiitan seenaam hayaa nagayachiin hedduunaan boohinaa yaa orma fira koo duraan nan gargaarre na baasuudhaaf rakkoo erga darbee booddee sa'ee gadu'anii bu'aan hamaan qabu galanni mimmaanii walaloo fi yadaloon abdi qopheen aartistootaaf gumaacheem waa lakkaa'ameen dhumuum keessumaa lallaallaam fundishee mul'ata abbaan obaam ergan abdii dhabee jiru lafarrachiin garaa dachiitiin seenaam hayaa nagayachiin hedduunaan boohinaa yaa orma fira koo duraan nan gargaara na baasuudhaaf rakkoo ergan darbee booddee sa'ee gadu'anii bu'aanumaan qabu galanni imimmaanii kadiif sayidiif
uffata daaree dheebodhee agabee ani lubbuu dhabeem fira nagatee gaafasna jibbee hariira garaa naa quudhuu dhabeem moota kamiitu garaa laaffiseem har'a boojjiseem. Yaa simbira ayyaantu imaltu waaqarra barartum waan galataanaaf ta'im jaalalleetootti himina fuudhi dhaamsa koonaaf gahiniim. Abdu qophiin argaman hidhaa shaaroobit keessatti reebamee dhukkubsachuun lubbuu dhabeefis kaayyoo isaa ganamaa akka tureem miiltoowwan abdi qophiitti dhiyeenyan beekan yeroo hedduun ragaa bahanii fi jiru. Bu'aa bayii abdiin jireenya isaa keessatti dabarsee fi gumaacha aartii Oromoo keessatti qabuun hangan qabuun himameen dhumusiin xiinxaluufis humnaa fi dandeettii addaa gaafata. Har'a akkuma isaa iddoo dhugaa kan jiru barreessaan Walleelee weellisaa fi gaazexeessaa Ibrahim Haaji Aliim Wallee gameessi Aadam Harmii fi haadha warraa isaa dabalatee namoonni seenaa qabsoo fi Wallee abdii qophee hima hedduudha. Walaloo sirboota sammuu isaa muddee bahuuf tottolfatuuf keessaa baasuufis reebamee jira. Itti sidhamee jira. Dhumarratti sammuu itti sajjeeffamee wareegama lubbuu kaffalee jira. Gidiraa fi gidirsiin mana hidhaa sammuu abdii hin sakaalle. Ittuu qoraasee caalatti qabsoo aartiif isa si'eesse malee. Boollatti awwaalamullee iddoo dhaloota isaa dadaritti akka qotatu sababuma walaloo sirbaa barreessu kanaan dirqisiifamee ture. Osoo lubbuun jiruu dhiisiin du'ee biyyoo keessa taa'ee dhala namaa jiraatee namatti gaarreeffatu. Gaafa namni sun du'e immoo imimmaan nama sanaa hin jiraachifnes agarsiisee jira. Roorisni kamiyyuu isa muddatus bara dhufee dabrum abdii walaloo sirbaa waan dubbatu hin dhabne jechoonnis isan hankaakne qalamni isaas mirgisuu hin dhiifne jechoota baduuf qarree gahan qotee barreessa. Bilchinni walaloo sirbaa inni barreessu ammallee baroota qaxxaamuranii akka dhaggeeffataman taasisee jira jecha barreessaa Walleem Wallisaa fi gaazexeessaa Ibrahim Haaji Aliitiin ittiin gaafa lubbuun jiru abdii qophee ibseedha. Inni dandeettii qalbii namaa boojuu qaba. Yadaloo ofiif baasaa, walaloo ofiif barreessa, sagalee bareedduun sirbee qalbii namoota hedduu keessa jira jechuudhaan kan abdii qophee ibse ammoo weellisaa gameessa biraa Aadam Haaruuni. Abdii qophee weellistoota Oromoo gameeyyii hawaasa biratti beekamanii fi amma lubbuun isaa dabrutti walaloo sirbaa barreessee lakkoobsan hedduu ta'an gumaacheera. Aartistoota gameeyyii kaalibirraa Abbitoo Kabbadee, Haluu Daawwee, Aadam Haaruun, Hirphaa Gaanfuree, Qamarii Yuusuf, Abdii Ibraahim, Almaas Tafarraa, Kadiir Sayyid, Raayyaa Abbaa Maccaa fi Ismaayyoo Muusaa fa'an weellistoota abdiin walaloo sirbaa gumaacheefidha. Weellistoonni maqaan isaanii hin dheeraminis jiru. Fakkeenyummaa gaariitti agarsiisuu hedduu qaree baasee. Kanaafis mana isaatti aartistoota Oromoo hedduutu wal arga jedhama. Manni isaa kooraa fardaati. Iddoo walgeetti aartistootaati. Abdiin ogeessa muuziqaa qofan turre. Qabsaadhas kanneen isa beekan akka jedhanitti hidhannoo qawweenis bosona seenee falmeera jechuun gootummaa isaatiif ragaa bahuufi. Abdiin barataa yuunivarsiitii Finfinnee wiita ture 1960 irraa eegalee sochii qabsoo barattootaa keessatti qooda fudhachuunis seenaa qabsoo biraati. Michuu baay'een qabaa lixa biiftuti irraa dhaamsa koo gahiin Oromoo Tamaraa jedhee Aadam Haaruuniif walaloo barreessa keessatti tokkummaa nagam akka barbaachisaa ta'e agarsiise. Jaalala dhugaa mi'ooftuu kan waliin dabarsine jechuun kan ofiifis sirbeem Abbitoofis barreessee weellistoonni afur wal jalaa fudhachuudhaan sirba kanam weellisanii jiru. Walleen kun baraa baratti dhalootaa dhalootatti dabruudhaan kun warra sammuu namaa keessaa qillisa. Dhaloota boruuf ammoo galaa qulqulluu galeeffamedha. Abdiin qabsoo bilisummaa Oromoo fidhatee gaafa bosona seenee akkas jedhee weellise. Hidhata raayyaa hidhannoo zinnaaraa ati hin dhufinnatti dhufees ilaalaa jechuudhaan weellise. Sirna Haayile Sillaaseetiin gawayyaanichi aartiidhaan sirnoota isaan Oromoo irratti fe'aa turan kan mormaa ture abdii qopheen michuun isaa dhugaan kiraara fi gitaara daawwitiin isaa immoo Oromummaadha.
namana isa beekundam beeke isaa ta'uusoo hin beekin walli isaa taasee kan geggeessu abdii qopheen hanga hojii isaa beekamtiin arganne hanga qabsoo isaas hin yaadatamne hanga hayyummaa isaa seenaan isaa qixaan barreeffamee dhalootaaf hin dabrine. Kun ammoo waa lamaafi inni jalqabaa weellistoonni maqaa nama walaloo barreesseef abbeentaa kennuu dhabuufi inni biraa ammoo yoo sana walaloon abdii qophee garmaleessoo kan waan guutamaniif gulaalli yookaan sansuurii mootummaa waan hin darbineef maqaan abdii irratti barreeffamaa akkan turre haati warraa abdii qophee aaddee Miikiyaa Mahammad irratti banii himanii jiru. Kamis haa ta'uu kam walleen walaloon isaa qalbii nama hawwatu kayyataloon isaa garaa nama nyaatu bara 1975-82 dhagahamnaan shakkii tokko malee sirbi kun ka abdii qophee'ti jedhamaa tureera. Sirboonni abdii qophee abbeentan isaanii karaa garaagaraan dhokfamanillee inni garuu walaloo isaa hunda keessatti jecha abdii jedhu galchuun abbummaa wallee isaa dabarfachaa ture. Walaloon sirbaa abdii jibba jaalala qabsoo hiriyummaa diddaa fi walqixxummaa koorniyaal illisuun maal jedhanii maal himanii yookaan yaadan dhibamanii afaan wallaalanii cuncuna hadhaadhee dhagaa buraafadhee biyyaaf hin dhaabadhaa roorroo hifadhee dhufeetiin silaalaa yoo mirga argadheen wallee kaleessaa daa'imman hadhammoo dhangaa mormoo galaa sabaatiin jiruu oromiyaatiin alaa kan hifatee mormo abdii qopheen oromiyaa keessaa yoo deemne oromiyaan doofaataati jedhee amana. Ayyaana koottu bademoo hiree koottu jallate foon kootu na lagate alagaa filateenis wallee qabsoo bilisummaa keessatti wal harcaasu oromoof abdii qopheen barreedha. Daqiiqaa muraasachi wallee barreessuun kan beekamu abdii qopheen ji'a tokko keessatti sirboota 12 Muusatiif barreesseera. Egaa bara jiruu isaas keessatti bu'aa bayii hedduu keessa dabre. Dirqamaattis reebamaa hiraarfamaa ture. Boodarra Finfinneetti gale. Finfinneetti siidhaaf darraan humnoota tikaarraan hafne. Hiree gara biyya Jarman deemus argatee deemee ture. Qabsaan biyya keessaa baqachuun qabu hojjennoo jedhu waan qabuuf gara Oromiyaatti deebi'ee Oromiyaa irratti wareegame. Gaafa abdiin biyyatti deebi'u maaliif deemte jedhanii humnoonni tikaa mootummaa cancala harkatti hidhanii mana hidhaa shawaaroo bitgeessan jedhu seenaa isaa keessatti namoonni hedduu yoo yaada kennan. Gaafa abdiin nama ganna 60 tures umrii manguddummaattis ji'oota 8 hidhameetti reebamee tumamee mana hidhaa keessaa mana yaalaa seenus miidhamarra dhaqqabeen dhukkubsataa erga tureen boodam waggaa 17 kana dura du'aan darbe jedhu aaddee Indiyaan. Ijoollee isaa abbaa malee guddisaa akka jirtu kan dubbattu haati warraasaa Indiyaan mana kiraa tokko keessatti ijoollee waliin horatan guddisuuf qabsootti jiraachuu dubbatti. An Muhammad Fantaalitiin abdii Jamaaltu Prodaakshinii miidhagse 7 qophii biraatti walitti deebinam fayyaa ta'am horaa bulaa deebanam. Amayyuu namatti yaa bitta jaalala yaa shakkiitti yaa.